Nageenya adirsu akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network kun sagantaa OMN Deskidha. OMN Deskiin torbaanitti al tokko kan isiniif dhiyaatu yoo ta'u taateewwan torbee kan keessa tahaa turanirraa qabxiilee garaagaraarratti xiyyeeffachuun kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Qabxiin guyyaa har'aa marii keenyaaf qopheeffanne jalqabarratti waraanni Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru sadarkaa maalirra akka jiruu fi sochii waraana bilisummaa Oromoo kanaan walqabatee waraanni Eertiraa akkasuma humnoonni addaa naannolee gara Oromiyaatti bobbaafamuun gochoota suukkanneessaa raawwataa jiranii fi kanaan walqabatee waan jiru qabxii jalqabarratti kan ilaalu ta'a. Lammaffaarratti Itoophiyaan sadarkaa maalirra jirti kan jiru waraana kana jalatti kaasuudhaan kan ilaallu ta'a. Qabxiin keenya sadaffaadhaa immoo guyyaa goototaati. Guyyaa goototaa kana ilaalchisuudhaan karaa garaagaraatiin akkasuma dhaabbileen adda bilisummaa Oromoo dabalatee dhaabbileen garaagaraa ibsa baasanii jiru. Kanarratti maaltu ta'aa jira kan jiruun ilaalchisuudhaan kan irraa mari'annu ta'a. Qophicha dursuun isin faanatan turtu Naa'imaa Umarii Waahillan kiyyaaf Mohaammad Fantaallee fi Siraaj Sabaaf na waliin ta'uun akkasuma ogeessi kaameeraa Abdii Jamaan nu faana jira. Isinis hanga xumuraatti nu faana turaa isiniin jenne. Tolegaa akkuma beekamu Fantaallee sirraa'in eegala. Oromiyaa keessatti oopereeshinii farra ripheelolaa jechuudhaan erga waraanni labsame booda taateewwan garaagaraatu tahaa jira. Oromiyaa kutaalee garaagaraatti keessumaa kutaalee waboon sochii keessatti gaggeessaa jiru irratti waraanni guddaan labsamee humnoonni waraana dabalataan naannoleerraa achitti bobbaafamuun wantoota adda addaatu tahaa jira. Mee asirraa itti nu kufe. Tole, Naa'imaa galatoomii. Egaa akkuma yaadatamu tibbanaa Itoophiyaa keessatti keessumaa mootummaan bilxiginnaadhaa istiraateejii dogoggoraatiin ammas rizaaltii dogoggoraa argachaa jira. Innis immoo duulli farra rifee lolaa yookaan oopereeshiniin waraana bilisummaa Oromoo balleessuu jiruun duulli waraana mootummaan Itoophiyaa bane guutuu Oromiyaa keessatti bifa addaatiin itti dhufee jira. Kunis immoo hirmaannaa raayyaa ittisa biyyaa yookaan waraana mootummaa Itoophiyaa qofa osoo hin taane humnoonni poolisoota addaa naannolee irratti hirmaachuudhaan keessumaa humni addaa naannoo Amaaraa qindoominaan raayyaa ittisa biyyaa wajjin ta'uudhaan guutuu Oromiyaa keessatti kallattii adda addaatiin giddu galeessatti, lixatti, kaabatti, baatti bobbaafamaa jira. Keessumaa gama lixaa fi giddu galeessaa fi kibba Oromiyaatti bobbaafamaa jiru. Itti aansee immoo odeeffannoon guddaa fi wayitii ammaa jiru humnoonni Eertiraadhaa waraana raayyaa ittisa biyyaa yookaan mootummaa Itoophiyaa wajjin qindoomuudhaan gara dirree Oromiyaa keessa bobba'anii maqaa duula waraana bilisummaa Oromoo qulqulleessuutiin hawaasa goolaa jiru, saamicha raawwachaa jiru. Kun qabxii yookaan ajandaa guddaa ta'ee jira. Garuu akkuma keessoo bilxiginnaatii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii qaqqabee gara oduutiin gabaasaa turretti waraanni mootummaadhaa bakka geetti milkaa akka hin jirre, waraanni bilisummaa Oromoodhaa immoo hoongeessaa akka jiru, waraanni qondaaloonni waraanni bilisummaa Oromoo cibraawwan adda addaarra jiran bakka gahanitti lola haga ammaa adeemsifame keessatti olaantummaa gonfachaa akka jiran, injifannoo galmeessaa akka jiran, humni riphee lolaadhaa yookaan biyyatti waraanni bilisummaa Oromoo dabalatee salphatti waraanni mootummaadhaa galii barbaadamee ibsan waraana kana balleessuu dhiisi ofiifuu kisaaraa hamaa keessa akka jiru, meeshaan harkaa boojamaa akka jiru, hangamatti immoo qabatamatti marsaalee hawaasummaa irrattis naannaa akka ture, waraanni bilisummaa Oromoo loltoota sirnichaa hedduu booji'uudhaan gama miidiyaa hawaasaatiin warra booji'amtootaaf immoo tajaajila akkamii kennaa fi akka ture gaaffii adda addaa gaggeessaa turan. Dubbii himaan addunyaa waraana bilisummaa Oromoo odaa darbii gama telegiraama isaaniitiin gama
agarte social media twitter isaanitin tweet gochaa yerootti ummataan gahaa turan ture qondaalonni yookaan jibraalii adda bilisummaa oromoodhaa gama reediyoo irraati biyyoolessaa atiin dhihaachuudhaan yaadni isaan kennan waan illee ummatatti horu so kanumaa walqabsisee sanandi gara mootummaa itiyoophiyaatiin argamaa jiru mootummaan itiyoophiyaatis gama gama taasiseen waraanni keenya yookaan waraanni mootummaa gara dirreetti bobba'ee kisaaraa malee faayidaa tokko argachaa hin jiru. Wanni hojjetaa jirru kisaaradha waan ta'eef haa deebinu jedhanii egaa mootummaan Itoophiyaa ammas istiraateejii of oolchuu qofaaf yookaan aangoo abbaa irrummaa san jajjabeeffachuudhaaf wanni inni Tigraayitti bane sun osoo milkaa'iniif sanirraa barachuu dadhabee achi keessatti gama dippilomaasiitiin gama diinagdeetiin gama guddina biyyattiitiin haa ta'uu raafama siyaasa hamaa keessa galee ammas achirraa osoo hin baratiin marsaa lammaffaadhaaf dura waraanaa banuun kisaaraa yookaan gaagama guddaa isa akka hordofsiisaa jiru hubadha. Itti deebina boodar. Ayyee waa'ee waraana Oromiyaa irratti labsee wal qabatee faantaalee yaada bal'aa kaasee jira. Oromiyaa keessatti yeroo ammaa waraanni bal'aan adeemsifamaa jira. Waraanni kun ammoo waraana humnoota naannolee kutaalee garaagaraa even hanga humnoota biyya alaa waraana Eertiraan garmaachisutti Oromiyaa keessatti bobbaafamee adeemsifamaa jira. Keessaayyuu waraanni kun bakkeewwan waraanni bilisummaa Oromoo keessa socho'u dirree kibbaa, dirree bahaa fi dirree kibbaa, dirree giddu galeessa akkasumas dirree lixaa keessatti bal'inaan adeemsifamaa jira. Naannoowwan kaan walittis adeemsifamaa jira. Operaashiniin humnoota addaa keessaayyuu humna addaa Oromiyaatiin adeemsifamaa jira. Kutaalee akka bahaa Oromiyaaf irrattis adeemsifamaa jira. Garuu ammoo bal'inaan lolli bal'aan adda waraanaa baay'eetti. Almost adda waraanaa gara 10 olii jechuun ni danda'ama. Kallattii garaagaraatiin adeemsifamaa jira. Dirreen ammoo booteen waraannitti wal lolaa jiru bakka 40 olitti waraanni kutaalee Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jira. Waraanni kun ammoo akkuma torbee lamaan darbe keessa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii sanada mootummaan qopheesse kan waraana bilisummaa Oromoo ittiin balleessuuf qopheesse uummataaf saaxilaa turetti. Achirra dhaabateeti kan kutaalee Oromiyaa hundatti bobbaafamee waraana bilisummaa Oromoo balleessuudha. Kaayyoon isaa lola hamma ammaa adeemsifamaa tureen akka tireef kaastee bakkeewwan garaagaraatti humni waraana mootummaa kun kan qindoominaan mootummaa federaalaa tumsuudhaan waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf bobba'e kun milkii dhabee akka inni miidhamaa jiru suuraaleen marsaa hawaasummaa irratti gadhiifaman akkasumas ragaaleen gara kallattii miidiyaalee garaagaraatiin OMN dabalatee dhaqqabaa jiran ni argisiisu. Keessaayyuu waraana bilisummaa Oromoo gara kibba Oromiyaatti argamu haleella jabaa akka humna waraanaa kanarratti raawwatee ragaaleen achirraa bahan odeeffannoo nus keessoo waraanaa qunnamnee arganne ni jira. Keessaayyuu gara cibra soddomboorootti haleellaan cimaan akka waraana mootummaa mudateedha kan argamaa jiru. Haleellaa kanaan ammootu waraanni mootummaa miidhamu qofa osoo hin taane meeshaa waraana biyya alaa irraa galfate keessaayyuu qawwee gurraacha. Yeroo ammaa humni waraana bilisummaa Oromoo isa harkaa to'ate mul'ataa jira. Qawween kun ammootu akka iskiriinii irraa argitan kanatti yookaan akka ammoo suuraa daawwataa jirtan kanatti qawween kun biyya Turkii irraa erga muummichi ministeera Itoophiyaa Baatii Hagayyaa darbe keessa gara Turkiitti imalee mootummaa Turkii wajjin waliigaltee waraanaa fi leenjii waraanummaa erga mallatteessee booda kan gara Itoophiyaatti galanidha. San duras Baatii fulbaana bara 2021 irraa kaasee drooniin Turkii kan gabaa addunyaa keessatti keessaayyuu dirree waraanaa jijjiire jedhamuudhaan akka malee faarfamu drooniin Bayraktar TV2 kan abbaan qabeenyummaa isaa Turkii ta'e gara Itoophiyaatti imaluun waraana waliinii Itoophiyaa kan naannoo Tigraay keessatti adeemsifamaa ture irratti hirmaate jedhamee dubbatamaa ture. Keessaayyuu buufata xayyaaraa Bahardaar jiruu fi kan bishooftuu jirurraa ka'uudhaan haleellaa akka inni raawwataa ture naannoo Affaaritti naannoo kibba Tigraayitti haleellaa ciccimaa akka inni raawwataa ture gabaafamaa ture. Kanaan wal qabatee waraanni yookaan ammoo meeshaalee waraanaa kun yeroo ammaa ammoo keessaayyuu qawween kun qawwee ammayyaadha. Rippaabilikaan gaarditu hidhata bal'innaani. Qawween kun humnoota waraanaa tumsaani waraana bilisummaa Oromootti bobbaafaman kanaa kennamuudha. Waraanni kun deemee ammoo hiikkataa jira. Bal'innaan waraanni bilisummaa Oromoo meeshaalee waraanaa kana hiikkataa jira. Kun ammootu marsaa hawaasummaa irratti bal'innaan deemaa jira. Waraana bilisummaa Oromoo hidhachiisu qofaaf yoo bobba'e malee waraana bilisummaa Oromoo balleessuu hin danda'u, sochoosuu hin danda'u, uummata Oromoo homaa gochuu hin danda'u jedhamee dubbatamaa jira. Kallattii garaagaraatiin sochii waraanaa taasifamaa jiru. Giddugaleessa Oromiyaatti, kibba Oromiyaatti, lixa Oromiyaatti waraana bal'atu adeemsifamaa jira.
kara gidugales oromia ke sayu ana midaqan ke setti mormin ummatas akajal kabejru sochi warana akentasifam yokam warani bakka bakka akasochonef dandi chofun dandi kutun hawasan akajal kabame fi ummanis mormi warana kanati akanni sene jrutu mundata etrebu danda gara bodat tifa tole asratti wanta kadabalu daf limma khana welkabate wantota gara gara khaftani jirtani duguma akuma operationin farali pelula khun labsamen warani guddan oromia ratti baname jira khanammo warani khuni kayo nisa warana bilisuma oromo da yero dumatif ballesu qajun motuman nota birotis nota nanoletis debalate warana khana labse warani khunaka motuma yade labse saniti osoni fi hintane injifatamu tu irratti mulate jira akuma yero garagaraati gabasaatu rekuma sinama khasa jirtani warani bilisuma oromo da hanga yadame sani ol cimudan humnota kanneen ifirraa qolachuu danda'ee jira ifirraa qolachuu bira dabree loltoota mootummaadhaa hedduu booji'uudhaan meeshaalee waraanaa hedduu hiikkatee jira kana waan hedduurra deebi'ee haasuun barbaadu kanaan walqabatee immoo humnoonni kunneen gaafa waraana bilisummaa oromoo kana qolachuu dadhaban oromiyaa keessatti maal gochaa jiranii wanni jiru waan hedduu wal nama gaafachiisu oromiyaa keessatti as garagalanii ummatatti ummata nagaa ajjeesu hidu reebuu fi saamu akkasuma qabeenyi ummataa maqaa waraana bilisummaa oromootiin humnoota kanneeniin barbadaa'uun cimee itti fufee jira kana ammoo fakkeenyaaf ajjeecha yoo fudhanne torbuma kana keessa gochoonni hawaasa nagaa irratti waraana raawwachuudha kun gochoota suukkanneessoo yakka namoomaa fi waraana hordofsiisan jaameetii komatamaa jira akka fakkeenyaatti ajjeechaa yoo fudhannee torbaanuma kana keessa godinaalee shawaa kibba lixaa aanaa ammayyaa shawaa lixaa aamboo shawaa lixaa aanaa midaaqanyii fi gujii lixaa aanaa birbirsa kojowaa keessatti namoonni walumaagalatti lubbuu namoota 13 humnoota kanaan baatee jirti humnoonni kunneen gaafa waraana kan ifirraa qolachuu dadhaban as deebi'anii namoota nagaa badii takka malee hidhu reebu ajjeesu itti fufuun kun waan akkaan hawaasas gaddisiisee jiruu fi waan ammallee ummanni itti yaadee waan kana ofirraa qolachuudhaaf waraana bilisummaa oromoo maddii dhaabbatee gocha kana ofirraa deebisuu qabu ta'a. Mee namni dabaltan dhimma kanarratti waa dabalaati. Tole yeroo kan jechuun deemuudhaaf gaggaabsinu yoo waan gabaabaatti dabaluudhaaf goolabumaaf jechuudha. Waraanni keessumaa amma wanni guddaan. Mootummaan sirmoonni bilxiginaa kun irraan baranne jedhamee gama hayyootaatiinis irratti dubbatamaa jiru. Humni kun Tigraay keessatti kan saree dhufe waraanni Tigraay sarbama mirga namoomaa guddaa hordofsiisee akka sadarkaa idil addunyaatti hangafa yookaan istoorii miidiyaalee idil addunyaa ta'uudhaan Itoophiyaa hagam akka raase Itoophiyaan gama dippiloomaasitiin gama diinagdeetiin gama qaala'insa jireenyaatiin har'aa maal keessa akka jirtu hubachuu ni danda'ama. Humni mootummaan sun qabu maal akka ta'e hubachuun hin danda'ama. Kanaaf wal qabatee immoo dhiibbaaleen keessumaa gara biyyoota lixaatiin yookaan westerniitiin irratti godhamaa ture yaadachuu hin danda'ama. Biyyattiin tun oduu yookaan saankishiniisii fi eertira irra kaa'amaa ture yaadachuu hin danda'ama. Keessumattuu duula qindoominaan Isaayyaas Afwerqii fi yookaan shariikummaan Isaayyaas Afwerqii fi Abiy Ahmed hanga yoomitti jedhamee sankishinii adda addaa gama Ameerikaatiinis biyyoota kanarra kaa'amaa ture. Kana hundarraa osoo hin baratin marsaa lammaffaa Oromiyaa dirree dhiigaa gochuudhaaf ilmaan Oromoo ijoollee xixiqqoo maatii hiyyeessaa qonnaan bultoota horsiisee bultoota irratti farraja waraanaa lammaffaa banuuf yaaluun isaa misteekii lammaffaadha. Ammas akkuma yeroo gabaabaa keessatti osoo milkaa'ina fuu isaaniiti waraanni eertiraadha. Ammas immoo hoteelmaa mangara nama 10 oltu seenee gara Itoophiyaatti jedhama. Kun egaa maal akka hordofsiisu waraana san miidhu otoo hin ta'in bira dabranii hawaasa nagaa amma dheengadda hidhaan jumlaadha ammayyatti raawwatamaa ture nansabootti arsii lixaa keessattis akkasumatti deemaa jira gama wallagga lixaatti akkasumatti deemaa jira garuu bakka sochii waraana bilisummaa oromoo jirutti tarkaanfii fudhachuu waan dadhabaniif yookaan injifachuu akka hin dandeenye waan baraniif ummata nagaa goolu irratti argamu walumaa galatti duulli yookaan operationii farra maqaa farra. Rifeen olaa balleessuu jedhamu suni yaaliin isaanii akkuma namichi dura kaasisanii
galana goksu qabna qurtumii jaballeessu kuniisanii ammas dullisaanii xiyyeeffannoodhaan ummata nagaa irratti waraana labsanii jiru. Waraanni kun gaagama adda ordusiisuu danda'a. Garuu gama akka konvenshinaal waariitti waraanni isaan waraana bilisummaa Oromoo wajjin gochaa jiran homata akka faayidaa isaanii argamsiisuu hin dandeenye jedha. Asirratti osoo garagartiitti yaadutti jechuun waa dabaluu barbaada. Amma odeeffannoo jiruuni. Duulli waraana torbee darbeerraa kaasee Oromiyaatti labsame sun istiraateejiin isaa jijjiiramee jira. Odeeffannoo bayaa jiruuni. Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii odeeffannoo kana qilleensa irra oolchaa jira. Keessaayyuu ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed hooggansa waraana Oromiyaa kanatti sadarkaa biyyaalessaatti hooggansa kennee jira. Hooggantoonni wanni kana muudaman waraana kanaaf yookaan oopereeshinii kana akka hooggananiif muudaman sadarkaa biyyaalessaatti akkuma Tigraay irratti oopereeshiniin guddaan labsame sanitti Oromiyaa irratti kan labsamedha. Ifaanifatti kan inni mul'isu hooggansa kanaaf yookaan ammoo oopereeshinii kanaaf hooggansa sadarkaa fidaalaa irraa inni muude fiildi maarshaal jeneraal Biraanuu Juulaa kan Itaamaajoor shuumii raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa ta'e akkasumas ammoo leetinaantii jeneraal Gaetaachoo Guddinaa humna lafoo kana waraana Oromiyaa irratti labsameen humna lafoo akka hoogganuuf akkasumas ammoo leetinaanti jeneraal Yilmaa Mardaasaa hoogganaa humna qilleensa Itoophiyaa muudee jira. Kun ammoo wantoota gurguddaa hedduu namatti argisiisa. Jalqaba waraana kutaalee Oromiyaa irratti bobbaafamee milkii hidhamee achi deebi'ee gamaagamni geggeeffamee jira. Muudamni kunis erga gamaagamni sun geggeeffamee waraanni bakka jiru hundatti milkii hidhamee waraanni hedduun akka inni gaaga'ame waraanni hedduun akka inni dhume meeshaa waraanaa ammayyaan waraanni kun qabatee Oromiyaatti bobba'ee guutuun isaa waraana harka waraana bilisummaa Oromoo akka galee erga gamaagamamee bifa kanaanii mo'achuu hin dandeenyu jedhanii namoonni kutaalee garaagaraatti bobba'anii yookaan ammoo adda waraanaatti bobba'an keessaayyuu geggeessitoonni waraana waraanaatti bobbaan erga of duuba deebi'anii gamaagamni kun geggeeffamee booda muudamni kun ilaatame tokko kallattiin oopereeshiniin kun sadarkaa biyyaalessaa irraa Itaamaajoor shuumiin waraanaa biyyattii akka inni hoogganu kallattiin kennamee jira. Bulchiinsa yookaan Abiy Ahmed gaditti jechuudha fiildi maarshaal Biraanuu Juulaa akka inni hoogganu. Kan biraa ammoo leetinaantii jeneraal Gaetaachoo Guddinaa ammoo humna lafoo kana guutuu isaa kan kutaalee Oromiyaa guutuu isaa seentaraal irraa ta'ee akka inni hoogganu kan gara kibbaatti bobba'ee kan gara lixaatti kan gara giddugaleessaa kan gara baha biyyattiitti bobba'e guutuu isaa akka inni to'atuu fi dirqamni itti kennamee jira. Leetinaantii jeneraal Yilmaa Mardaasaa mootuu humna qilleensaatiin bakka filatame guutuu bakka itti amane guutuu isaa akka inni dhahu kana jechuun kanaan booda dirooniin biyyoota alaa Wingilongi waaniin akkasumas ammoo Bayraktar TB2 kan Tarkii kan Iraan Muhaajir 6 guutummaatti waraana Oromiyaa kanarratti dhimma bahama jedhameetti eegama. Kun ammoo balaa guddaa akka inni hordofsiisu keessaayyuu haleellaan humna qilleensaa balaa guddaa balaa hamma hin jedhamne akka inni hordofsiisuu danda'u. Sababbiin isaa Oromiyaa keessatti uummanni bal'atu jira. Uummata miliyoona hedduun lakkaa'amutu jira. Uummanni kun ammoo walitti siqeeti bal'inaan kan inni jiraatu kutaalee Oromiyaa kana hunda keessatti haleellaa raawwannaan namoonni akka jiran dhuma. Tokko waraanni bilisummaa Oromoo uummata keessa jira. Uummata wajjin jiraata. Uummata wajjin bubbee uummata wajjin galaa uummata wajjin kan inni jiraatu uummatatu isa danda'a. Kana keessatti waraana bilisummaa haleellaa waraana bilisummaa Oromoo haleellaa jedhee dirooniin gaafa haleellaa raawwatu lubbuun namoota nagaa gaaga'amti. Lubbuun namoota nagaa gaafa gaaga'amtu ammootu yakka waraanaattu hordofsiifama akkasumas ammootu yakkoota namoomaa gurguddatu hordofsiifama. Kun ammoo gamanumaan yaaddoo guddaa uumaa jira. Mootummaan akka waraana bilisummaa Oromoo kana kallattiin itti bobba'ee akka yaadisanitti humnuma lafootiin bobbaasee akka inni haleeluu hin dandeenye guutumaan guututti waan hubateef humna kanatti tarkaanfachuudhaaf yaadee jira. Kan biraa ammootu waa'ee istiraateejistii tokko wal qabsiisee yaada gabaabaa kaasee bira darba. Istiraateejiin waraana kana ittiin balleessuu dandeenyu jedhanii isaan qopheeffatan keessaa istiraateejii tokko qopheeffatanii jiranii jeneraalota istiraateejii kana qopheessan keessaa jeneraal Alamshee Daggifee isa tokko. Hoogganni yookaan immoo bulchiinsi Abiy Ahmed waraana Oromiyaa keessa jiru kanaa fi istiraateejii inni qopheesse kana kan inni fudhate jedhamee kan dubbatamaa jiru. Istiraateejiin isaa inni fudhate kun tokko waraana bilisummaa Oromoo kana lola kallattii qofaan balleessuun akka hin dandamne itti amananii kanaaf ammoo humna isaa akka diiguu qaban humna waraana bilisummaa Oromoo kana diiguudhaaf yookaan ammoo laaffisuudhaaf humnoota addaa naannolee Oromiyaan ji'oopolitikaalii naannolee hundaan Tigraayin ala naannolee hundaan waldaan keessatti sababa sanirraa kan ka'e humnoota addaa naannolee daangaan hawaasa nagaa irratti akka inni lola banu taasisu. Kun faayidaa inni qabu jedhee lafa kaa'ee barruu tokko yookaan artikilii tokko dubbisaa ture. Faayidaan inni qabu tokko waraanni bilisummaa Oromoo gaafa humnoonni addaa naannolee
ummata nagaa irratti daangaa ce'anii qabeenya gubanii nama nagaa ajjeessanii kaan godhanii tokko ummanni waraana bilisummaa oromoo qaama kana nurraa ittisaa hin jiru jedhee akka inni harka jalaa fudhatu godha akka inni galaan hin deeggarree godha akka mootummatti iyyatu godha. Tokko istiraateejii kana kun ammootu waraanni bilisummaa oromoo akka humna isaa kan gara federaalaa deemusanii gara humna naannoleetti deebisu taasisa jedhanii lafa kaayate kan biraa ammootu gaafa waraanni bilisummaa oromoo gara naannoleetti yookaan ammoo haleella daangaa irraa itti baname kana uummata irraa qolachuuf deemutti raayyaan ittisa biyyaa humnoonni addaa naannolee kan mootummaan bobbaase kun oopereeshinii mootummaan bobbaase kun humna cimaadhaan humna laaffate kanatti. Garagalee balleessuu danda'a jedhanii lafa kaatanii kanaan wal qabateeti kallattii garaagaraati yeroo ammaa keessaayyuu daangaa naannoo Amaaraatti fudhachuu ni danda'ama. Lolli bal'aan uummata Oromoo irratti banamee lolli bal'aan geggeeffamaa jira. Istiraateejii kanaan bulchiinsi Abiyyi Ahmed Oromiyaa irratti waraana banee sadarkaa uummata nagayaa siyaasaa kanaaf gaaga'utti lubbuu isaa gaaga'utti sadarkaan gahamee jira. Uummanni nagayaa sadarkaa itti dhumuudhaaf kaadhimametu jira. Akka seera addunyaatti. Waraana kamuu keessatti siyaasaa kamuu keessatti uummata nagaa dhimma itti bahuu hin dandeettu qabeenya uummataa balleessuu hin dandeettu uummanni akka beelahu gochuu hin dandeettu garuu ammootu bulchiinsi Abiyyi Ahmed naannoo Tigraayittis ta'ee naannoo Oromiyaa keessatti wanti inni dhimma itti bahaa jiru beelessuu uummata nagaa siyaasaa fayyadamuu qabeenya uummataa saamama fakkeenyaa fi giddugaleessa Oromiyaa keessatti itti aanaan ayajaa giddugaleessa Oromiyaa miidiyaa neetworkiif yaada kennee ture maal jedhee jaalboree lammii namni jedhamu yaada kennee ture maal jedhee. Humna waraanaaf bobba'e kana cinatti humni saamichaaf bobba'e kan uummata jira qabeenya isaa saamu midhaan isaa saamu bobba'ee jira uummanni akka beela'uuf tarkaanfii fudhatamaa jira jedhee yaada kennee jira wanti Abiyyi Ahmed raawwataa jiru homa naannoo Tigraay sanitti raawwatametu yakkootuma naannoo Tigraay sanitti raawwatametu Oromiyaa keessattis akka raawwatamuuf hojjetamaa jira yoo isin dheeresse na of oolcha. Hayyeegaa yeroo keenyaa wajjin deemuun gara qabxii lammaffaa deemnaa qabxiin keenya lammaffaan. Itoophiyaan sadarkaa maalirra jirti kan jedhu kanaan walqabate hayyoonni saayinsii siyaasaa Itoophiyaan sadarkaa biyya diigamtee jedhamurra geessee jirti jechaa jiru. Dhimma kanarratti barsiisaan saayinsii siyaasaa kolleejjii Mishigaan Albiyoon kan ta'an Dr. Milkeessaa Miidhagaa sochiin hidhattootaa babal'achuu fi mootummaan to'achuu dadhabuun mootummaan naannoo Finfinnee qofatti waan daangeffame fakkaataa jaanii jiru fandaalli dhimma kanarratti itti fufuu dandeessa. Yaada ka'umsaatiif akkuma tu'u kaastee walumaa galatti Itoophiyaan sadarkaa biyyaatti biyya diigamte sadarkaa jedhamurra geessee jirti malee even biyya diigamuuf deemti jennee. Tilmaamuun nama rakkisurra jechuudha. Xiinxaltoonni yookaan hayyoonni siyaasaa kun Dr. Milkeessaa Miidhagaa jechuun nama keessoo mootummaa bilxiginaa san beeku qondaala ODP duraaniiti. Amma akkuma tu'u kaastee Mishigaan Albiyoonitti barsiisadha. Yaadota adda addaa kana duratti miidiyaadhaaf kennaa turanii yaadni amma isaa fi Dr. Yohaannis Waldamaariyaam barsiisaa Koloraadooti. Yaadni isaan lamaan kaasan kun hedduu yaada tibbana amansiisaa ta'ee fi siyaasa bilchinaa fi muuxannoodhaan dabaalame kennanii tokko akkuma amma na'imaan kaastee humni mootummaa federaalaa Finfinnee irratti waan daangeffame fakkaata. Kana jechuun maali yeroo ammaa biyyattii takka keessatti gaafa hidhattoonni yookaan finciltoonni baay'ataa deeman qaamonni hidhatan sun. Salphumatti paaworiin mootummaan qabu suni qaama biraatiin ishee qoodamaa jira jechuudha. Nageenya lammiilee tokkoo tiksuu hin danda'in mootummaan tokko humni eeyyama mootummaatiin malee hidhatee biyya san keessa osoo hin jirre jechuun sanboota biyyi sun guutuudha jedhanii akkaataa itti tilmaamuun nama dhibitu jira. Garuu akkuma sadarkaa idil addunyaatti yookaan dhaabbata mootummoota gamtoomanitti biyyi takka. Kufuu fi kufuu dhabuusi wantoonni tilmaamamuun fakkeenyaaf diinagdeen biyya sanii sadarkaa maalirra jira itti aansanee immoo nageenyi biyya sanii sadarkaa maalirra jira waliigalteen biyyaalessaa biyyi sun yookaan nageenyi ollaa biyya sanii sadarkaa maalirra jira lammiilee sabaa fi sablammoota gidduu nageenya jiru maalirra jira hariiroon mootummaa fi uummata gidduu sadarkaa maalirra jira hariiroon. Uummata lamaan jiddu sadarkaa maalirra jira gaafa jamee Itoophiyaatti gad deebisnee qabatamaan haala jiru kana in reaalitiis Itoophiyaa keessatti gaafa laallu salphumatti biyyi suni
digamte akka jedamtu namataasa ajde doctor milkeesa midagati kanas kanin kanas okeje fi Ethiopia keesat mod momne atfakeje fi gabbate nagan bitatte dalte galu dandesu tokofa dinagde Ethiopia kumam margene kana dadar kahe jira qalees jireenya biisan keesatti ibiddate olkaet jira fakkenyef humni fannoo lahidate kannan no mara keesa sosoho kafne fakkenyete chu fannoo mara nanno mara keesa humno budan deete chu mot mar keesa chu humno rana blusun mar mo fudatte kasi humni tigraye fudatte kasi kana ko sal kumatti mali ulagam biyita kasila ittin kuf injirti finjirtu sidan tibasan laga fadabatan ilalan Ethiopian akuma maronga fudrajisan fail state kadras jawarfanis fulbala bodo mutumman injiruga fedani lidatu fi jawar media rat atani tron yand ko yero sadafara fi marro injire jawarfanis injirani amasira debran dr milke safi fi dr johannes mirkane saniyechu wal magalati Ethiopian biyadi gamtechu biyatan afamata san tumurata kafur mata to nisan kayan hum norana ammas farra operationi farra repelola jani romia keso bobbasu son tayin table ragata ani mari qofan warana tabani mari qofan biyesu nakka bayyanachu dandes o yada khasani yechu tale siraj asiratte wanjette wa e hala Ethiopia kana wal kabate Muhammad Fantan ya daban aka se jira kai sayo wan hayo ni sunnini irratti titalaban aka nani hayo ni kunin titala kana kan kennani BBC irratti BBC kabate titala kana bahe wanti hayo ni kunin jadan sadarka am Ethiopian irrejer tutti Ethiopian biya baladi gamuf sat lamte bra dabarte biya digamte jechu dandenya jadani lafakani kana jechu biyi takka biyi kan jedamtu mal fa ayof ke satti qabatte yokan elementot akkami of ke satti qabatte wanchedu ayoni kun kasani jirani ke sayo biyi takka biyi kan jedamtu ummata yo qabatte motumma yo qabatte danga murta atokko yo qabatte akkasuma samo birmadduma danga nisi birmadduma yo qabatte motumma nisi mo ke safi alatti fudatamumma yo qabatte yokan legitimacy sa jedamo sani dabata motumota gamto mani biratista e biyo to onla biratti yo fudatamumma qabatte biyi takka biyi jedamtu yokan elementota biyi takka biyi jedamudaf dursa ken namanke sa wantonde kunin isan jal qaba akatan ayonni science siyasa kun ka sani jirani kambra motu sadarka kanan Ethiopian biyi ergatate buurante okara motu biyi ergatate wagota ittifufte boda garu wali galten injuru biye sanke sati ke sayu wali galten biya le sawanti jedamu injuru sabab sabab mode biye ti sanke sachiratan buura wali galte biya le sawanta eto ko hinqaba dirqaman di bamani biye sanke sati o kalamo humnan qafaqmani biye sanke sati walati qabani akabita mani tayo ni kun lafakani jirani wa e digmu yo kalamo kufu dabu fi kufu biye takka wanto ta mirkane san sadarka idin addunyati akada banni motu mota gamto mani lafakayti jade kan kas doctor milke samee dagati akada banni motumota gamto mani da fakayti biji takka digamu fi digamu dabu isi wanto ne murte san jiro fakkenya biji takka ni jirti yokana mo da batte jirti humna cima qabdi jette kana ka ittilma mu dandeto dinagde ni si yo cima ta e hariro hawasa cima biyetti san jiddutti yokana ummato ta biyetti san jiddutti hariro hawasa cima yo jiraate akkasuma so wali galten biyalessa ummata jiddu yo jiraate kampra mo wali galte biyoto olla wajjin yo qabatte sirni demokrasi yo jiraate ol antumman sira yo jiraate motumman fudatamumma qabu yo jiraate biyusun biya hinkufne yokana mo biye cemtu dabatte dabatte jirtu jede lafakai garu amma wantoni arman ulittikasne kuni olantumman sira yo jiraatin dinagden biyetti yo kufe hariron hawasa jiddu juru sabab sabab mo ta jiddu juru sabab sabab monni waldinu fachu wal from fachu cala waldinu fachu ti yo ce an akkasuma samotu wali galten biya lesam kan sabab sabab mo ta kan walitti hidu kan sabab sabab mo ta kan utube akka isa walin damne godu yo hen jiraatin akkasuma samot waligalten biyota olla wajjin Ethiopian waligalten biyota olla fakkenya Sudan wajjin waligalten injiru sababa dangatin wallabbi umame jira waligalten sun yo hinjiratin kambra sirni demokrasi biyisan kesa yo hinjiratin kannamni akbar badetti bahegalu yo hinjiratin rakoda kambra mo ol antumman seira biyisan kesa ol antumman seira ya fudande wan banda kasu denden bulkinzi Abiy Ahmed wogota afran darban kan erga angotti dufe wanteni faatu yo jiraate tokko ol antumma seira to sonu tijiru serri hincabo o sonu tijiru Ethiopian hindigamtu wanjeru
dada no bulchinsi Abiy Ahmed qabate dem kesayu minister mumme Ethiopia erede debin ka ine dubbatu olantu ma sera tv biye hendi gamtu mormakiye kutamamele biye hendi gamtu kanjelo dada no bulchinsi Abiy Ahmed gafa kana fudatu olantu ma sera mumme minister Ethiopia farsovi bulchinsi isas farsus Ethiopia keset hojir ole hinjo Ethiopia keset euro amma lemminto konagam bahe galu ndendaw mirgi nagaham baate galu hinjiru kun ammoto hariro motumma fi hawasa jiddu da mirgi nagaham baate galu lammi tokko hariro motumma fi hawasa jiddu kun ammo gonkumatu Ethiopia keset hinjiru nanno Tigray keset waranajira nanno Afar keset waranajira nanno Amara keset humni fanno hidate socajira Oromia keset warana badatu jiru olantumman sira gonkuma hinjiru motumman tokko fakkenya waahid attotaati walqabate olantumman sira fi attotaa walqabate biyya takka keessatti mootummaan tokko qofa yoo jiraate biyyi takka ni jirti jettu yookaan ammoo biyyi sun raafama keessa jirtu yookaan akka malee dadhabdee jirtu kufaatiidhaaf qarqara kufaatii afaan teettee jirtu oromiyaa keessatti waraana baqa geggeeffamaa jira waraana bilisummaa oromoof humnoota mootummaa federaalaa tumsan jedhutti naannoo amaaraa keessatti ammoo humni faannoo kan mootummaa federaalaa tu hin ajajamne garuu mootummaa federaalaa irraa hidhate naannoo amaaraa guutuu keessa socho'aa jira sabboonummaa amaaraa kan eenyummaa sabaaf sablammoota jibbu kan farra eenyummaa sabaaf sablammoota ta'e naannoo amaaraa keessatti geggeessaa jira naannoo Tigraay keessatti naannoon Tigraay waggoota lamaan kagee mootummaa federaalaatiin hoogganamaan jiru baajandi mootummaa federaalaaf isaan ramadamu naannoo isaa irraa gibirri sassaabamee gara federaalaattiin ergamu humna waraanaa ofii Tigray Defense Force yookaan ammoo humna ittisa Tigraay jedhee sadarkaa akka biyya of dandeettee tokkootti naannoon Tigraay humna waraana ijaarratee qabaa jechuudha kan biraa ammootu naannicha kana keessa namni tokko dhufee paarlaamaa keessa hin jiru mana marii federeeshinii keessa hin jiru qaamota seeraa hojii raawwachiiftu waan jedhaman kana hunda keessaayyuu qaama seera raawwachiisu waan jedhu keessa sadarkaa federaalti naannoon Tigraay waan takka hin qabu kanaaf mootummaan Itoophiyaa kun mootummaa gahumsa qabu mootummaa fudhatamummaa qabu jechuu hin dandeetu oromiyaa keessa gaafa dhuftu. Godinaaleen wallagga godinaaleen lixa oromiyaatii fi giddugaleessa oromiyaa akkasumas baha oromiyaa keessatti waraana bal'atu adeemsifamu waraana kana keessatti naannolee waraana bilisummaa oromoo to'ate qaba mootummaan kun galdoota meeqa bulchaa jira yoo jenne gaafiisi keessatti uuma kunillee maal argisiisa mootummaan sun akka inni fudhatamummaa hin qabne argisiisa Beenishaangul Gumuz keessa fudhachuu hin dandeette Mattakkal keessatti humnoonni hidhatan keessaa humnoonni naannoo amaara irraa dhufanii uummata ajjeesu jira olaantummaan seeraa hin jiru fudhatamummaan mootummaa kanaa hin jiru kanaaf hayyoonni kunniin kana bu'uura godhachuudhaani Itoophiyaan biyya balaa diigumsaaf saaxilamte bira dabarte biyya diigamte jechuu dandeenyaa jedhanii lafa kaanii waan itti dabaltan itti dabaluu dandeessan. Hayyee waa'ee olaantummaa seeraa kanaan wal qabatee dhugaadha akkumaati jettee olaantummaa seeraa gama muummee ministeeraatiin lallabamaa ture garuu wanti biyya san keessatti ilaallu hawaasni akkuma ta'etti hawaasni gabbahee ol galuu dadhabee jira. Kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti kanallisiitti namoonni hidhamanii seera jala jiran mana hidhaatii baafamanii ajjeefamaa turanii yeroo garaagaraatti akkasuma namoonni hidhaman kan yeroo isaanii san waan itti murtaa'e san fidatanii manni murtiidhaa bilisa baase poolisaan mana hidhaatti ittifamaa turanii akkasuma mana hidhaarraa baafamaa ajjeefamaa turanii olaantummaan seeraa kan asiin lallabamuu fi gochi tahaa jiru waliif faallaadhaa biyya san keessatti walumaa gala haala biyya san keessatti deemaa jiru yoo taate biyya mootummaan bulaa jirtu osoo hin taane biyya garee shiftaa wayiitiin bulaa jirtu fakkaatti kun hedduu waan nama ajaa'ibarraa mee gaafantaalee waan itti dabaltu qabaatte. Yaa kana wanni guddaan asirratti dubbanne xumurroo jiraate yaada xiinxaltoota lamaanirraa hanguma lolli finciltoota fi mootummaa gidduutti jabaachaa deemu olaantummaa seeraa ammoo kabachiisuun dadhabaa deema. Yaanni lamaan wal faallaa deema jechuudha. Biyya tokko keessatti odoo mootummaan siidhachiisee hin bobbaasin qaamni hidhate eeyyama mootummaa malee hidhate aangoo qooddate jechuudha. Mootummaa lama jiraa jechuu beeku mootummaa xiqqaa mootummaa guddaa jechuu dandeessu malee humna san qooddatee waan jiruuf mootummaan san booda immoo akka barbaaddetti tarkaanfii fudhachuu fi akka amma dambiidoon lolaqee akka barbaade ta'uu danda'u baay'ee maaliif humni hidhate bakka jirutti mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuudhaafi yeroo finciltoonni immoo Beenishaangul keessatti Tigraay keessatti Oromiyaa keessatti bakka garaagaraatti finciltoonni baay'ataa deemanii. Olaantummaa seeraa fudhachuun mootummaatti immoo ulfaataa deema olaantummaa seeraa fudhachuunis dadhabaa deema kanaaf ka dooktor milkeessan humni mootummaan qabu dhawaatan funaanamaa gara finfinnee irratti daangeffamuuf dirqamaa jechuudha ganaa deemee masaraa
masalah mutma ikut di baju Finfinnet itu. All some capital. Eh, apa fakihnya? Afi, godin ada nana Finfinnet. Warana tu gege fama. Warana berusuh maru macam yang soccer aja. Yeah. One thingi, anggo mutma suni dange Finfinnet di baju. Finfinnet ko fakih satu aja. Anggo malu pun duke sabah tu malif. Bukan nada melebari. Gafkan deme arah kilo 600 di baju. Warana dange fama deme. Fincher tu ni mood out mama koru muda boleh ada muncu. Amas gemagami senada mutman bahasa kaisa seni gudam mali. Orang ni bersama orang muda kaisa matu dekat sama tabal lah kapa. Umman ni orang nak ini aku show kaisa tu tak kedina tak kuyer tu tinu lala. Gemagami mutma umman ni orang ni bersama orang muda ini kurunsa ini kalaba ini sora. Orang nak kan umma tak kaisa tinjau cundan dengu. Strategi mana strategi rofun tanah kaisa tu kumali bi kaisa matu hawasa hawasa. Walau mayal ni tuan. Dulu aman tadi fi kan sebab sebelum motor itu busuk masih tiada jalan. Jauh tak tahu kok kan, kes sebab baju berbanu, yakin disani. Ini lama faham juga aman tadi. Ati Kristana, ati Islam ini, nombor ni konflik tu as kes sebab motor mana hikau siasat dengan ni, fajar mak kata faida siasat sani unfasan ini difajulaf. Kok kan aku tu jadi orang bersama orang ramai orang bawa kabak atau fakana kau tu. Umman ni kan hamba sedar kair, akata umman ni motor mana tu bata jurufi, akatan. Mautuman itu mata ubat aja itu walau beju. Umman ni mautuman itu piara dalam siasat itu wahum dah fajar dema akan jurwam beref. Humni orang bersama orang muda. Inmans majiota, jiota kaisat itu hagam akan dah balik. Erga ini kapso kerana kat ini kefamu kondalota kafaud bersama dalam bersama orang muda ukam seboda. Humni orang bersama orang muda hagam akan jawabca deme ubat cundan dengannya tu. Amas rong di strategi rada deme jero. Karena kerma anggolam ni dogara. Kerja hanya urat terbalik, naima. Hayeka dekapti kenya sedafati demu daf dirikamne jira kapten sedafarati enutika bane jero guya gote to oromoti guyan gote to oromoda wagga wagga dan ebla kudashan oromota dunia gara gara jiran hundan kan kabajamuda lima kanarati siraj sirain egala. Aye, wah, aku juga betul tak orang mau gaf cerdamu biji takka, okan mau biar dunia rajin tu takka. Ayana gara-gara okan mau wang kopi gara-gara wogat kopi, okan mau ayana gara-gara ayana fatu kabdi, okan mau kabajat tu kabdi. Umman orang mau aku mah ummat biota bro, okan mau ummat bro. Wajah kesat ayana tu gara-gara ayana tu hendukan kabajat tu kaba, karena kesat toko ayana okan mau gua betul tak orang mau ti. Umman orang mau wajah gana kerif dari bank kasde, ebla kurasan yero hundai wajah wajani, ebla kurasan gua betul tak orang mau jadi ada tam. Barakanas gua betul tak orang mau ebla kurasan Bormale iftar yokaramo jemaata fudrake najeru sadarka oromiati sadarka biota garagara bak oromon kutale adunya oromon jero hunda kesati ninka baje macet damet ekama kuyango tota oromo kun imani malera fajete ogarafu garadu bati debite laldo. Barang kuda segala sahaja tempat kesa, wari kapso orang mesti mana bayan kesa itu, kondalun allanon ada beli semua orang mau hariro kapso orang mesti, mesha warana kapso orang mesti berbar dafgar sumale ero imalaturaniti, gamboji sendika kesa tu, karena mau gamboji sumale kesa tu, humnota farra kapso orang mesti ani akasan aje famanila, acirra kan keit, guyang kuni kan kabajamu jal kabe, namun ni kunin. Sena orang mukai seti, sena kapso orang mukai seti, kesayu buura tokuma orang mau wanta tak lavakani derban gafzani. Kami akan fari kapso orang mukai sani televisioni. War Islam taatan kerana bawa orang Kristana taatan kerana bahasa Kristana jemne Islam tiwna gaf jadanin nuti orang mau jadne mana bane orang mau jadne dunia jadanin tokuma harta umman orang mau itu leli sukana buura orang mau harta karena nama tak ani derban nama tak tokuma orang mau mati jeccha orang mau jadinya mana bane kapso orang motif jadinya mana bane orang mau thane umna jadi ni namaud asu aman tinat daning kodamin umani ummat orang mau harta kanaf orang yang harta jirtu tanaf sabo orang mau miliannya shantam jahatam harta jiru kanaf namaud yukan absa otam goto ta buur tokuma lafaka ani dia man tokuma santu hang harta tijara kanaf wajah wajah mal tu kabajama, ebla kudasian guia goto ta oromo jerame guia guia datu. Isam kau fayadat tu fusuntani, kabsa ota dandi kabso kesati kufan kunde isani kan kabso ummat oromo tif jerani kan bilisumma ummat oromo tif jerani mana bani biyet ani alat tiapan kunde isani iti yadat tu goto ta oromo iti yadat tu guia gege famuda
Oromiyaan akkuma bal'ootaate, ummanni Oromoo akkuma guddaate, qabsaa'ota danuu akka margaatti biqilchee, Oromiyaa tanaaf bobbaasee, Oromiyaa tanaaf wareegee jira. Kanaaf ummanni Oromoo bakka jiru hundatti guyyaa kana anillee asillee ummanni Oromoo bal'aanis bakka jiru namoota naannoo isaatti wareegame ebelu gaafa akkanaatti, gaafa qabsoo akkanaatti, bakka akkanaatti wareegame jedhee yaadata. Kanammoo qabsaa'an yookaan ammoo ilmi manaa bahee achumaanaafe haati isii ilmi kee yoom gadeettee guyyaa kana akka gootaatti yoom dhufa jettee akka gootaatti guyyaa itti yaadattuudha. Yaada keessan itti fuu dandeessu gara boodaatti yoo carraa naa kennitan itti deega. Hayyee gaafantaa carraan keetii baranas guyyaan goototaa kun sadarkaa Oromiyaatti akkasuma addunyaa garaagaraa irratti bakka dhalattoonni Oromoo jiran guututti kabajamuudhaaf waggaan 37ffaan isaa kabajamuudhaaf jira. Guyyaan goototaa kun guyyaan goototaa eebila 15 baranaa kun kan kabajamu jimaata dhufu boru malee iftaanii. Dhimma kana ilaalchisuun addi bilisummaa Oromootis ibsa baasee jira. Kanaaf wal qabatee waan jiru irratti nu dabale. Tole, Naima, akkuma isinuu kaastan dhimma kanarratti yaada bal'aa kaastanii jirtu guyyaan goototaa guyyaa beekamaadha. Akkuma Naimaan kaastee erga jalqabamee waggaa 37ffaadhaa fi bara kana kan gaggeeffamuuf kan kabajamuudhaaf jedhu ibsa addi bilisummaa Oromoo baaseen waamicha addaa taasisee addi bilisummaa Oromoo. Bara 1980 keessa akkuma isaraa kaasee ayyuu duree dabalate Magarsaa Bariifaa Dhaddachoo Buruufaa jechuudha. Ayyuu duree addi bilisummaa Oromoo fi itti aanaa ayyuu duree dabalateeti namoonni qoratu. Mohee Abdoofaa namoonni gammoojjii Shinniggaa keessatti shiftaa Somaaleetiin wareegaman guyyaa kana sababeeffachuudhaan bara 1980 isaan kan wareegamanii 1984 guyyaan kun kabajamuu jalqabee 1984 irraa lakkaa'amaa dhufee har'a gaa eebila 15 guyyaa namoota boormalee iftaan kan kabajamu ta'a. Addi bilisummaa Oromoo ibsa baaseen uummanni Oromoo haala isaan jeeqamuu keessatti maaliif kan yaadannu guyyaan kuni guyyaa erbuu Shinniggaa wanti jedhamuu fi addi bilisummaa Oromoo guyyaa dhaloonni qabsoo bilisummaa Oromoo kaleessa qaanqee isaan qabsiisan qaamaa qalbiin beekumsaan lubbuu jijjiirraa hin qabne kanneen warra kalee qabsoo Oromoo tiif karaa tattaaraa turansaa yaadachuun erbuu qabsoo bilisummaa Oromoo haaromfachuudha jechuudha. Akkanatti bara baraan dhaloonni erbuu qabsoo bilisummaa Oromoo san erbuu qabsoo Oromoo walabummaa Oromootiif godhamu san haaromfannaa jechuudha. Ibsa kan baase addi bilisummaa Oromooti. Keessumaa addi bilisummaa Oromoo 2018 erga qabsoo yookaan jijjiirama riifoormii dhiigalmaan Oromootiin dhufeen gara biyyatti deebi'ee booda dirreen dimokiraasii dhiphachuudhaan qondaalonni addi bilisummaa Oromoo maal keessa akka jiran yaadachuu ni danda'ama. Qondaalonni addi bilisummaa Oromoodha. Hedduun isaanii mana hidhaa keessatti ayyuu duree dabalatee gurmanii jiru. Kun dhibee adda addaatiif saaxilamanii rakkoo adda addaa jiru. Kanaaf uummanni Oromoo dhaaba isaa tikfachaa addi bilisummaa Oromoo akka hawwii isaa sanitti waajjira addi bilisummaa Oromootti guyyaa eebila 15 kana kabajachuu waan hin dandeenyeef garuu uummanni Oromoodha. Hanga isaa danda'ametti qondaala adda bilisummaa Oromootiif sagalee ta'u warra gartee kaleessa wareegaman san eebila 15 akka isaa aan jeetti yaadachuudhaan akka geggeeffatudha. Kana keessatti waa hedduu kaase erbuu yookaan ajjecha Shinniggaa qofa otoo hin ta'in oduu adda bilisummaa Oromoon ijaaramin dura ibsa adda bilisummaa Oromoo kana keessatti Oromoon naannoo isaa keessatti birmadummaa isaa eeggataa akka ture wallootti warqitu. Haala bara san ture qonnaan bultoota baaletti waa guutuu fa'aa waan isaan hojjetaa turan akkasuma gaa kutaalee Oromiyaa hundumta keessatti Oromoon birmadummaa isaatiif qabsaa'aa akka ture. San booda hanga bara 2000 fi leenqatti 1516 daa'imni kichuun waraana Agaazii Wayyaanaatiin Isnaayipariin adda keessa dhaamtee du'aa turtetti kanneen mana hidhaa keessatti du'an kachibuuteen isaanii dhabamsiifame kan akka nadhii gammadaa. Kan fannifame kan akka Maammoo Muzammir kan mana hidhaa keessatti hayyuuwwan beekumsaan uummata kana gargaaraa turan kan akka Hayilee Fidaa warra kan akka Guutamaa Hawaas warra odoo lubbuun jiranuu dhabamsiifaman akka jireenya ayyaana gaafa eebila 15 yaadannu warroota daandii qabsoo keessatti wareegama lubbuu jijjiirraa hin qabne kennan qaqqaaliisa yaadachuudhaan irbuu keenya haaromsinu jechuudhaan yaamicha bal'aa taasisee addi bilisummaa Oromoo ibsa baasanii. Kun egaa uummanni Oromoota saala isaa aan jeen Oromiyaa keessattis biyyoota idila addunyaa sadarkaa biyyoota garaagaraattis uummanni Oromoo bakka jirutti guyyaa eebila 15 kana akka kabajatu nuti tasumaan yaamicha dhiheessina. Kanuma egaa ibsa addi bilisummaa Oromoo keessatti inni gabaabaa inni kaa'ame.
ya kana guyan kun guya jabaada kuma jamu barana hala addatin aka kabajamu namu akadandeti khara addatin aka kabajatu waran bilsumma romo da ibsa basen besejra sirajwan tidabaltu yo kabaa wan tidabalu ba ejru garo dalota raka kiya kanafi dhaloonni keenya irraa kuni waan tokko qabachuu qaba yaadan jedhu keessaayyuu namoota 11 gammoojii shiniggaa keessatti lubbuun isaanii wareegamtee bu'uura har'aa kanaafi waan tokko nuu kaayansanii dhaloonni har'aa kuni maqaa isaanii eenyummaa isaanii seenaa isaanii qoratee lafa kaa'uu qaba. Namoonni gaafa sanachitti aarsaa ta'anii har'aa sabboonummaa har'aa kana yookaan ammoo tokkummaa har'aa kanaaf laafnu kaan Magarsaa Barii Gadaa Gammadaa Muhee Abdoo Abbooma Mitikkuu Yaggazuu Bantii Falmataa yookaan Caccabsaa akkasumas ammoo Faafam Dooyyoo Irranaa Qacalee mari galan daddacha boruufi daddacha mul'ata namoota jedhamaniidha kan qabsaa'ota jedhamaniidha kan aarsaa guddaa kafalanii tokkummaa har'aa kanaaf bu'uura cimaa lafanuu kaanii darban. Kanaaf dhaloonni har'aa nuti dhaloonni har'aa kun seenaa isaanii qorachuun eenyummaa isaanii qorachuun waan isaan itti wareegamanii biyya ormaa keessatti biyya ta'anii hafansan nuti ammoo milkeessuu qabna. Dhaloonni har'aa kun ammoo dhaloota seenaa qabsaa'ota faarsu qofa osoo hin taane dhaloota seenaa hojjetee darbuu isaanii irraa barate dhaloota seenaa abboota keenyaa yookaan seenaa abboota keenyaa dhaloota tarkaanfachiisu ta'uu qabna kanuman jedha Galatooma. Hayyeegaa sagantaan keenya kana fakkaata sagantaa OMN desk keenya har'aatiin qabxiiwwan garaagaraa haasnee taateewwan jajjaboo torbee kana keessa taa'aa turanirra waa baay'ee mari'annee jirra. Sagantaa kana fakkaatuun torbee dhufu hanga walitti deebinutti nagaan nuti raasin hin jenne.